Durarraa akkamiin dubbadhu waa'ee dubartiirraa miina dhaggeeffadhaa hunda keessan maraa ani dubbachuudhaaf kunoo beekaraa ani dubbachuudhaaf kunoo beekaraa walalooniin dhihaadhee fuuldura keessanii tolchee bareechee ba'alchaa kuutu maccaan naman biitti haaddee fuuldura keessanii naqee baltu laata na shakkisiistanii naqee ballaan taanaan taate dubbiini naqee ballaan taanaan taate dubbiini ani sagantaatti yaa waa'ee dubartiiti dubartiin beekaa uffataani tolti qullaa deemuu isii haalaani tokkotti saqiin raqaayi rabbi yaamuuti saqiin raqaayi rabbi yaamuuti zamanni ammaa haalaan hammaate dubartiin ammaa kunoo baasa baattee huccuusa fuudhaa furraala biqilche qullaa deemuudha bar isin filatte qullaa deemuudha bar isin filatte hijaaba uffatu bar qaanyi dhasaati uffata dhadhaadha baashina biratti haraaba maara bar isin filatte rabbi yaamuuti nuka jaljaati rabbi yaamuuti nuka jaljaati akkaata yahudaa ongaani filattu akkasumaan qabattee dhaadattee huccuu akkasanii ibidda hodhitee farantii ittanuun ammaan isin eegalte farantii ittanuun ammaan isin eegalte kurtii dhadhaabee ifitti waxxantee shawiza furamaa uffaan kaayattee taati dheettee taanis uffatattee karaa guddaa deemtiin qaama ishee kulliftee karaa guddaa deemtiin qaama ishee kulliftee mataadhaas hindiltee akka malajjiitu haayyaadha mootee firtee gallaggiftee nuku tureensitee kunoo daangassiftee fayyaa seetu maraatti fakkaatti fayyaa seetu maraatti fakkaatti akka isaaniisuun barbareedina guyyaa guyyaa kan jirti faashina ifumaan seetu dalagaan isii tana kanaan kan dhufe bariyaada zamana kanaan kan dhufe bariyaada zamana dhalaan zamaana maleette irratti jiraate yookiin dhufe asitti sibiin himaatike dhalaa islaamaatti dhugaan hin ta'in dubbii barattuuti lakki sun irraa wayyaati lakki adabadhu sun irraa wayyaati. Sibiin himaa heera islaamaa qur'aana dubbataa inni sahihumaa qur'aana jechuun dacha rabbii himamaa mirga dhalaaf kenname akkana kabajama mirgi dhalaaf kenname akkana kabajama yaa dhalaa islaamaa yaa dubartii kabajattu seenaa sahaabota yoo ifi heedattu aayyanni hijaaba hoggaa sabiyyatu hoggaa dhageen gurra faaseentu dhalaanii sahaabota hoggaani bicheetu gara hijaabaati hoggaani bicheetu gara hijaabaati rabbiin uluu buusee hijaaba buballaa qabbanaa bichinkii sirraa eegabalaa eera rabbii nyaatimu kan namaatu caala eera rabbii nyaatimu kan namaatu caala hijaaba hijaaba yaa huccuu islaamaa hidheessaa dubartii yaa faaya muslimaa rabbiitu si godhee dhalaaf anaamaa bobboosisii bareechi shamarran islaamaa bobboosisii bareechi shamarran islaamaa jecha kanaan namuu akkaaniif yaadatu keessattillee akkaaniif hubatu dubartiin beekaa musa bilchaatu